Akkam jirtu maatiiwwan FG Tutor har'ammoo Ikoonomiksii kutaa 12ffaa Unit 2 Part 1 qabadhee dhiyaadheera. Unit 2 Aggregate Demand and Aggregate Supply Analysis waan jedhudha. Introduction. Aggregate Supply, Aggregate Demand Analysis simply an aggregation of microeconomic level. Aggregate Demand and Aggregate Supply Analysis inni jennuga microeconomic modelii bifa aggregate ta'een bifa waliigalaatiin yeroo xiinxalamu jechuudha. Instead of the quantity of output in single industry, this model represents the quantity of output of an entire economy or national production. Output yookaan oomisha single industry keessa jiru qorachuurra modelli kun maal irratti xiyyeeffata? Entire economy yookaan national production product akka waliigalaatti akka biyyaatti sadarkaa biyyaatti jiru irratti kan xiyyeeffatudha jechuudha. Aggregate inni nu jennu. Just as there are two sides to market, marketiin akkuma saayidii lama qabu. Innis buying side fi supply side or selling side dha. There are two sides to an economy. Economy side lama qaba. Innis demand side and the supply side dha jechuudha. These are the two forces which operate on the microeconomy, and they are important tools that help explain major economic trends. Egaa demand side fi supply side kuni warreen macroeconomy irratti dhiibbaa guddaa geessisuu danda'an macroeconomy biyya tokko murteessuu warra danda'anidha jechuudha. Egaa 2.1 irratti aggregate demand dha. Concept of aggregate demand. Aggregate demand refers to the total amount that different sectors in the economy willingly spend in a given period. Aggregate demand jechuun hanga waliigalaa jechuudha. Seektaroonni garaagaraa economy keessa jiranu baasii gochuudhaaf amma jirre fedhii qaban. Mallaqa waliigalaa seektaroonni garaagaraa economy keessa jiran yeroo murtaa'e ta'e keessatti baasii gochuudhaaf fedhii jirre qabanu aggregate demand jechuudha. More specifically, aggregate demand kan inni ittiin define godhamu total amount of money dha. Mallaqa waliigalaa which all sectioniin hundi jechuun householdiin, firmiin, governmentiin spend gochuudhaaf mallaqa jiru qophii jira jechuudha. Qophii jirre mallaqa murtaa'e tokko spend gochuudhaaf fedhii jira jechuudha. On the purchase of goods and service produced in economy during a given period of time. Mallaqa waliigalaa jirre spend gochuudhaaf fedhii qabanu jechuudha. In the other word, it is total spending baasii waliigalaati by all entities in the economy. Baasii waliigalaa qaamonni economy keessa jiran hundi baasan jechuudha. Moreover, we may say aggregate demand is the total expenditure on the consumption investment. Aggregate demand jechuu dandeenya baasii waliigalaa consumptionidhaa fi investmentidhaaf bahe jechuudha. There are four major components of aggregate demand. Aggregate demand componentii gurguddoo afur qaba. Warreen kana arfan jechuudha. Inni jalqaba household consumption demandidha. Private investment demand, government demand for goods and service, net export demand. Kanaafuu aggregate demand formula kanaan kaa'amuu danda'a jechuudha. Consumption plus investment plus government expenditure plus inni kan biraan tokko tokko ilaalla jechuudha. Consumption, investment, government purchase akkasumas net export maal akka ta'e. Consumption jechuun egaa is primarily determined by disposable income. Disposable income jechuun immoo which personal income less taxes. Disposable income jechuun immoo personal income irraa taaksiin yeroo hir'ifamu, household wealth akkasumas long term trend income and the aggregate price level kanaan jechuudha. Consumptioniin kan ittiin determine ta'u jechuudha. Investmentiin immoo spending include
private purchase of structure, equipment, accumulation of inventory. Jarri kun immoo investmentii jalatti ramadamu jechuudha. The major determinant of investment are level of output, cost of capital, expectation about the future. Warreen kun sadan immoo investmentii keenya determine jara godhamu jechuudha. Jaratu murteessuu danda'a. Inni kan biraa government purchase dha. This component of aggregate demand is determined directly by government spending decision. Government purchase immoo murtee mootummaan baasii tokko baasuudhaaf murteessuun irratti kan hundaa'udha jechuudha. Kan biraa net export dha. Net export jechuun export minus import jechuudha. Net export are determined by domestic and foreign income. Income domestic foreign dhaan kan inni determine godhamu. Ni kan biraa aggregate demand curve dha. The aggregate demand curve is schedule. Aggregate demand curve kun egaa schedule dha. That show the amount of real output that buyer collectively desire to purchase at each price level. Ceteris paribus. Aggregate demand curve kan jennu egaa schedule yookaan curve maal agarsiisudha? Real output buyers onni warri waa bitan jechuudha. Bitanu jechuudha. Output oomisha jarri bitanu price level garaa irratti yeroo pricing gad bu'e yeroo pricing ol ka'e jedhee kan agarsiisu aggregate demand curve dha jechuudha. Relationship between price level and the real GDP demand is inverse or negative. Relationship in price level fi real GDP demand gidduu jiru inverse yookaan negative dha jechuudha. Yeroo pricing ol ka'e demanding keenya gadi bu'a. Yeroo pricing gadi bu'e demanding ol ka'a jechuudha. In general, it is observed that with other factors held constant, aggregate demand rises with fall in general price. Yeroo pricing keenya gadi bu'e aggregate demanding keenya ol ka'a jechuudha. The inverse is also true. Faallaan isaas jechuun yeroo pricing ol ka'e immoo demanding gadi bu'a jechuudha. Thus, the aggregate demand curve is downward sloping dha jechuudha. It indicates the output which will be demanded in the economy at various general price level. Price level garaa irratti demanding keenya maal fakkaata jedhu kan agarsiisudha jechuudha. Aggregate demand curve. Aggregate demand curve inni jennu isa kana jechuudha. Negative slope dha. Fakkeenyaaf asitti yeroo pricing keenya olaanaa ture demanding keenya quantity demanding gadaanaa ture jechuudha. Yeroo immoo pricing keenya gadi bu'u demanding keenya hin dabala jechuudha. So inverse relationship isa kana jechuudha. Why does aggregate demand curve slope downward? Maaf slope downward ita aggregate demand curve isa downward sloping akka kana maaf ta'e? Asking why aggregate demand curve slope downward is the same as asking why there is an inverse relationship between price level and the quantity demand of real GDP. Aggregate demand curve maaf downward ta'edhanii gaafachuun relationship in price level fi demand gidduu jiru maaf negative ta'e yookaan inverse ta'e jedhanii gaafachuudhaan wal fakkaata. This inverse relationship and the resulting downward slope of aggregate demand curve is explained by the maaliin kan inni explain ta'u real balance effect, interest rate akkasumas international trade tu murteessaa jechuudha. Real balance effect. The real balance effect states that the inverse relationship between price level and the quantity demand of real GDP is established through changes in the value of monetary wealth or money holdings. Inverse relationship kun maalirraa uumame jedha real balance effect through change in value of monetary wealth. Dandeettii mallaqaa, humna mallaqaa, jijjiiramuu humna mallaqaa irratti kan hundaa'udha. Fakkeenyaaf humni waa bituu mallaqaa yeroo ol ka'uu fi yeroo gadi bu'u jechuudha. A rise in price level gatiin mallaqa tokko yeroo ol ka'u jedha. Case purchasing power to fall. Humni yookaan dandeettiin bituu akka purchasing poweriin keenya
dandeettii waa bituu gadi bu'e which decrease persons monetary wealth kun immoo qabeenya namaa kan gadi buusu price leveliin yookaan gatiin meeshaalee yeroo ol ka'u purchasing poweriin humni bituu keenya immoo gadi bu'aa jechuudha yeroo gatiin meeshaa ol ka'u kun immoo dandeettii mallaqii namaa humni mallaqaa akka gadi bu'u taasisa jechuudha dandeettii waa bituu mallaqaa akka gadi bu'u taasisa for example as people become less wealthy akka namoonni qabeenyi jaraa gadi bu'aa dhufeen quantity demand of real GDP'n gadi bu'a jechuudha so real balance effect'n akkasitti ibsa inverse relationship jiru inni kan biraa interest rate effect'dha this is also called money supply effect jedhamees ni beekama interest rate effect'n a rise in price with fixed money supply other thing being equal leads to tight money and a produce decline in total real spending price leveling Kenya ol ka'uun price leveling gatiin meeshaalee ol ka'uun money supply fixed ta'e otoo jiru mallaqni nuti argannu murtaa'aa ta'e otoo jiru gatiin meeshaa garuu ol ka'uun maal ta'a total spending keenya akka gadi bu'u taasisaa jechuudha higher interest rate curtail investment spending and interest sensitive consumption spending higher interest rate jiraachuun immoo ammas investment irratti dhiibbaa geessisaa jechuudha yeroo interest ratein ol ka'aa ta'e investmentiin gadi bu'aa jechuudha inni kan biraa international trade effect'dha the international trade effect state the inverse relationship between price level and quantity demand of real GDP which is established through foreign sector spending international trade effect immoo inverse relationship kana maalii wal qabsiisa foreign sector spending dha wal qabsiisa suppose that the price level in Ethiopia rises Kenyaaf gatiin meeshaa Itoophiyaatti ol ka'eera yoo ta'e as this happen Ethiopian good become relatively more expensive meeshaaleen Itoophiyaa ni jabaatu than foreign good meeshaalee alaarra jechuudha as a result kanaafuu both Ethiopians and foreigners lammiileen Itoophiyaa akkasumas lammiileen biyya alaa buy fewer Ethiopian good meeshaa Itoophiyaa muraasa ta'e qofa bitu jechuudha due to this quantity demand of Ethiopia real GDP isaa maal ta'a gadi bu'a jechuudha changing quantity demand versus changing aggregate demand quantity demand fi aggregate demand changing quantity demand of real GDP changing quantity demand of real GDP is brought about by changing price level changing quantity demanding maalin dhufa price changing price level idhaan dhufa for example yeroo price levelin gad bu'e quantity demanding ol ka'a sitris paris wasiin seeri kun yoomiyyuu ni jiraata wantoonni kan akkuma jiranu ta'e jechuudha a change in the quantity demand of real GDP is represented as movement from one point to another along the same demand curve change in quantity demanding real GDP maalin ibsama curve irratti pointii tokko irraa gara pointii tokkootti jijjiirama jirudha from one point to another along the same demand curve garuu hin jijjiiramu pointii qofa jijjiirama jechuudha fakkeenyaaf fakkii kana irratti jechuudha pointii A irraa gara pointii B'tti change ta'eera pointicha jijjiirame malee demand curve keenya the same dha jechuudha maaliif quantity changing quantity demand irratti jechuudha inni kan biraa change in aggregate demand is shift in the aggregate demand curve from 1 to 2 changing aggregate demand immoo isa kana aggregate demand 1 irraa gara aggregate demand 2 tti jijjiirama yeroo jechuudha asitti pointiinis ni jijjiirama curviinis kan garagaraati different curve garagaraatu uumame jechuudha try to notice also that when aggregate demand curve shifts quantity demand of real GDP changes even though the price level remain constant price level in Kenya tuma dhaabbataa ta'e iyyuu yeroo aggregate demand curve in Kenya shift ta'u quantity demanding
maal ta'a ni jijjiirama jechuudha. General price level remaining constant, price level dhaabbataa utuma ta'eyyuu positive change of any this factor, positive change yeroo uumamu factoroonni kun aggregate demand curve keenya to the right shift godha jechuudha. To the right shift godha jechuudha. Negative yeroo ta'u immoo factoriiwwan kun negative change yeroo uumamu immoo factoriin kun to the left aggregate demand curve keenya to the left shift godha jechuudha. So quantity demand if change in aggregate demand garaagarummaan jira. Change in quantity demand in the same curve irratti point of jijjiirama. Asitti garuu curve garaagaraa irratti jechuudha. So har'aaf qabadhee kanan dhiyaadhe unit 2 part 1 kana fakkaata ture. Paartii itti aanuun haga ol arginutti nagaan naaf tura. Viidiyoon kun yoo isinitti tole like godhaa, hiriyoota keessaniif share godhaa. Chaanaaliin kun akka guddatuuf immoo subscribe gochuudhaan na gargaaraan jedha. Galatooma.